Akkam nagaa jirtu nagaan waaqayyoo waaqa jiraataa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lafaa fi iddoo jirtan maratti isiniif haa baay'atu isiniif haa ta'u ani nagaa koodha nagaa jirtanii jirra galata gooftaa kan nun buusne kan nun daganne kan nun ganne ijji isaa yeroo mara kan nurra ta'e kan hin rafne kan hin mugne gooftaa keenya Yesuus Kiristoos galanni ta'u har'a geenyeerra har'aan nu gahiira borus abdii keenya borus abdii koodha. Borus nan abdadhaa jireenya koo keessatti borus abdii koodha hirkoo kooti hirkoo jireenya kootiti. Lafan gatametti isaadha kan na barbaade lafan kufetti isaadha kan na kaase lafan jiraachuun malletti isaadha kan na jiraachise lafan waan yaade fi waan karoorfadhetti milkaa'uu hin dandeenyetti kan na milkeesse milkii guddaadhaan kan na ga'e gooftaa Yesuus Kiristoos. Har'as taanaan borus bara jireenya koo keessatti isa galateeffachuu fi waa'ee isaa dubbachuu yoomiyyuu hin dhiisu. Oolmaa guddaan irraa qaba waan ta'eef. Egaa waan inni naa godhe waan inni isinii godhe warra sagalee kana dhageessan qajeelchitanii sirriif beektu. Kan inni nu godhe dubbannee hin fixnu kan inni nu oolmaa inni nu oole bara jireenya keenya keessatti osoo dubbannee fixuu hin dandeenyu. Oolmaa guddaa nu ooleera. Isa qaraanii irratti lubbuu isaa dabarsee too kennee ofii isaa du'ee nu jiraachise qofaa miti. Jireenya sana booda immoo du'a isaa booda immoo jireenya bara bara arganneerra. Jiraachisaa nyaachisaa waaqa yoo gaddan nama gammachiisu waaqa boqonnaa namaaf ta'u waaqa hirkoo namaaf ta'u waaqa badii keessatti jireenya namaaf ta'u waaqa lafa badanitti nama barbaadu waaqa yoomiyyuu eenyumaanoon qixxeeffamneedha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa waa'ee gooftaa koo egaa akka kana jedhee har'a kan hin dhufee fi seenaa nam tokko isinitti immoo dhufeetini. Isinitti immoo dhufuun koo wallaaltanii miti qajeelchitanii beektan. Seenaa dinqii jireenya koo keessatti baay'ee kanan dinqisiifadhu. Jireenya koo keessatti durbu'ee yookaan immoo yituu nama dura koo bu'ee yookaan immoo yituu an immoo yituu jireenya koo keessatti baay'ee kanan dinqisiifadhuu fi dhuguma jireenya kootiif hirkoo kufaatii kootiif ka'umsa ka ta'edha. Innis Yooseefin beektu seera uumamaa boqonnaa torba lakkoofsa tokkorraa jalqabee yogguu dubbistan hin argattu. Egaa Yooseefi ilma Yaaqoobi ijoollee Yaaqoob qabu keessaa ilma baay'ee jaalatudha. Ilma baay'ee dinqisiifatudha. Yooseef mucaa dhumaadha. Mucaa isa dhumaati. Isa dhumarra dhalateedha. Ijoollee qaban keessaa inni isa dhumaati. Egaa Yooseefi maatii keessatti abbaan baay'isee mucaa jaalatudha. Waan bituufillee waan godhuufillee Yooseefiif abbaansaa ijoollee jiran caalaa isaaf waan gati qabeessaa fi waan baay'ee bareedaa godhaaf. Kitaaba kana keessatti hin argattu boqonnaa kana keessatti seenaa Yooseef. Yooseef erga dhalateen booda erga guddateen booda erga maatii isaa wajjin jiraachuu eegaleen booda gaaf tokko abjuu argee haadha abbaa isaa obboleeyyan isaanitti himuudhaaf qophaa'ee abjuu sanas itti. Egaa abjuu inni arge suni abjuu dhugaati. Abjuu Yooseef arge abjuu dhugaati. Abjuu karaatti hafuumati. Abjuun inni arge immoo yituu abjuu guyyaa ciisanii guyyaa ogguu rafan argan sanii miti. Isa qanqijat jedhamu sanii miti. Abjuu akkanumaanii miti. Abjuu dhugaa Waaqayyo kenneefidha. Egaa namoonni baay'een Yooseefi akkatti barsiisanitti barsiisaniiru. Warri lallaban akkatti lallabanitti lallabaniiru. Akka isaaniif galetti lallabaniiru. Sirriidha. Anis akkuma nu badhetti akkuma naaf galeettanidha kanan dubbachaatii jiru. Waaqayyo galataa haa fudhatu. Kan na caalaa dubbatu sin jira waa'ee isaa. Kan na caalaa dubbate sin jira ka dhufus kan kana caalaa ka dubbatutu jira. Egaa Yooseef abjuu erga argeedhaan booda abjuu isa dhugaa, abjuu jireenyaa, abjuu du'aatii miti abjuu jireenyaa. Isaa erga argeen booda obboleeyyan isaa nurratti moo ittaarii jedhanii jibban. Haadhaaf abbaa isaanis
እና ዮሴፍ erga abjuu sanatti mee booda obboleeyyan isaa guutumaa guututti hin jaalanne. Seenaan isaa baay'ee dheeraadha. Yoosefi erga abjuu sanatti mee booda obboleeyyan isaa duddatti gatan. Jireenya isaa jiraachuu biyya lafaarra jiraachuu isaa Yoosef gonkumaayyuu tun yaadan. Waan nama dinqisiisu miti. Egaa namni mul'ata qabu, namni viijinii fi miishinii qabu biyyi lafaan jaalatu. Seexaannis hin jaalatu. Gaafa mul'ata keetii fi ergama kee galmaanan gaadhaa yookaan immoo iyyuu ittiin milkaa jettee kaatu biyyi lafaas hin jaalatu. Kan si jaalatu garuu ergama kan sitti kenne, ergama kan si baachise, kan ergama qabattee kaatee abbaa ergamichaa qofaadha kan si milkeessuu danda'uu fi milkiitti kan si geessuu danda'u. Egaa Yoosef gaaf tokko obboleeyyan isaa bakka isaan horii eeganitti tika bobba'anitti abbaan isaa akka Yoosef obboleeyyan isaa laalan erge. Egaa ganaa ogguu isa alaalaayyuu arganii mucicha kana waan godhuu qabanii hunda akka Yoosef akka gatanii yookaan immoo yuutuu qileetti akka darbatanii mari'atanii fixan. Yoosefis bira gahe. Yoosefis akkuma yaadan sanii boollatti darbatanii biraatii deebi'an. Waa tokko nu badha sirratti. Gaafa namni nama awwaale awwaalcha namaa keetiin Waaqayyos awwaalcha namaa sana namni awwaale sana keessa Waaqayyo nama baasa. Gaafa garuu ofiin of awwaalanii, ofiin of dhoksanii, ofiin of awwaalanidha. Kan Waaqayyos nama argine, kan namnis nama argee awwaalchisan keessaa nama baasa. Garuu ormi namni nama awwaalanii Waaqayyo garuu nama baasa. Inni kunis nama baasa. Achi keessaa boolla keessaa kan nama baasu kanaadha. Egaa Yoosefi isaan awwaalanii isaan qileetti darbatanii bakka hin deebine jedhanii qilee sanatti darbatanii deebi'aniiru. Gallaanis abbaa isaatitti akka bineensi nyaate huccuu isaarraa baasanii huccuu abbaan isaa gatii mi'aadhaan bitee fi baay'ee ka bareeddu san fuudhanii abbaatti kennan. Abbaanis baay'ee gaddee boo'e. Bineensatu nyaate jedhani. Garuu Yoosef bineensi hin nyaanne. Nama ergama qabu, nama viijinii fi miishinii qabu bineensi hin nyaatu. Boollis hin nyaatu. Akkas jedhanii abbaa isaa boochisanii daldaltoonni warra Gibxii Yoosef fudhatanii bitamee gara Gibxitti dabarfamee too kennan. Seenaa kana baay'ee qajeelchitanii too beektan. Yoosef ergatti gurguramee booda manatti gurgurame sanis qajeelummaadhaan tajaajilaa ture. Darbee mana itti gale sanittis qajeelummaadhaan tajaajilaa ture. Gaarummaan Waaqayyo yeroo dura abjuu isatti argisiisan isarraan fudhatame. Waaqayyo gaafa ganama nama uumu gaarummaa namarraan fudhanne gaarummaa Waaqayyo irraa fudhatan yoomiyyuu kan namarraa hin hir'ifamne Waaqayyo kan wajjin nama uumu. Innaa Yoosef erga Gibxitti gad darbamee mana itti gurguramee mana gabrummaa keessatti gaarummaadhaan qajeelummaadhaan garuu gurguramuu boollatti obboleeyyan isaatiin darbamuun isaaf dinqii miti. Maaliif ka'umsa isaatis hin beeka, ga'umsa taasis hin beeka. Kan beekuuf immoo baratee fi miti maatiin isaa itti mee fi maatiin isaa yoo ta'e obboleeyyan isaa jibbaniiru. Garuu isa keessatti Waaqayyo gaafa ergama siif kennu laphee keessiin jabaata. Waa'ee namaa, waa'ee diinota naannoo isaa jiru, waa'ee namni namaan jedhu, waa'ee biyya lafaa sitti mul'atu. Akkasitti mul'atu isa si ergee ergama isaa san galmaan ga'uu fi ergama Waaqayyo ganama si kenne sana xumuruudha. Yoosef sana hunda keessa darbe. Azza'iin dhumarratti Yoosef mana sana keessatti tajaajilu keessattis haadha manaa mootittiidhaanis wanni irra gaheera. Qajeelchitanii beektu seenaa isaa warri hin beekne seera uumamaa boqonnaa 37 lakkoofsa tokkorraa jalqabee dubbifachuu hin dandeessu. Garuu Yoosef isheen akka inni mucichi kun Yoosef akka dogongoru haati manaa mootichaa gaafatte. Yoosef garuu hin beeka. Eenyu akka abjuutti kenne boruu isaa maal akka ta'u
eessatti akka ba'u eenyu akka isa ergi qajeelchee beeka. Garuu huccuu isaatti kennee deeme. Namoonni baay'een huccuutti warra nama qabee warra duubatti nama harkisu warra duubatti nama butu diina duubatti nama butu huccuutti kennanii toon deeman. Yookaan ergama isaan itti kennan san karaatti gatanii isaaniif dabarsanii kennan. Isheen ergamtuudha. Niitiin mootitti huccuutti darbatee itti kenneetidha kan bahe. Egaa warri waaqayyoof waamaman akkasitti huccuutti darbatanii ulfina waaqayyo ganama isa yaame ulfina waaqayyo immoo boruu isaan raawwatamu beeka waan ta'eef huccuutti darbatee toode. Isa bichaa isa qofaan hin dhiisne. Isheenis immoo huccuu san qabdee gaafa abbaan manaa ishee dhufu kunoo akkasitti waan akkasiitidha kan narra gahe. Inni rakkina akkasii qabattee mooticha abbaa manaa isheetitti himte. Yoosefis mana dhaatti siin darba. Yoosef mana. Gaafa sanis hin dinqisiifne Yoosef. Ammas awwaalamuu namaan awwaalamuuni gaafa namaan awwaalamte harka waaqayyo si baasa. Doesn't matter. Gaafa harka keetiin awwaalamteedha kan nama awwaalcha sirraa si argan kaa namni sin argu. Ofii keetiin gaafa awwaalte namni awwaala san jalaa si baasu hin jiru. Gaafa namaan awwaalamte garuu harka waaqayyo si baasa. Yoosef mana dhaatti darbame achittis immoo yuutu muudamni kenname. Akkas jedhee dhumarratti Yoosefi bara abjuun hin argisuun dhugumatti abjuu dhugaa ta'ee foon uffatee lafarratti gaafa argamu obboleeyyan isaa bara beelaa ta'ee obboleeyyan isaa rakkatanii abbaan isaa akka deemanii midhaan biyya Gibxiitii bitu. Egaa inni achitti mootii ta'eera, mootii ta'ee muudameera. Midhaan akka bitanii too yookaan immoo shammatatanii too akka deebi'anii abbaan isaanii obboleeyyan isaa erge. Gaafa erguu isaanii iyyuu hin beekne inni garuu isaan beeka. Mana isaa gaanii midhaan sanas achi fudhatanii bitatanii bittaan immoo iyyuu haala bittaaf gurgurtaa odoo hin taane isaan of harkaa qabanii maallaqa isaan of harkaa qabanii midhaan itti naqatan qarqaratti guduuffisee deebisee. Gaafa xaanutti abbaasaa akka fidanii too dhufan qajeelchee akka isa ta'es inni isaan garuu hin beekne inni beekeera. Midhaan sana qarqaratti guduuffee fi harroota isaanirraa fe'atanii akka galan hojjettoota isaatiin bulchaa ta'eera, mootummaa ta'eera, mootii biyya sanaa ta'eera, mootii biyya Gibxii ta'eera. Egaan kun hundayyuu darbee gaafa kanaadha. Egaa kanaadha seenaa ajaa'ibaa. Kitaabni qulqulluun kitaaba qulqulluu kitaaba moo'ichaati. Ittiin akka moonuu kitaaba moo'ichaa ittiin akka moonuu nuuf kennameedha. Kitaaba moo'ichaati. Kanaafidhaanis seenaa nama kanaa seenaa Yoosef seenaa jireenya yoo xiqqaatillee parsantii muraasa jireenya dhala namaa biyya lafaa kanaan seenaa wal fakkaatudha. Egaa anis kanaafidha kan hin jaaladhe. Seenaa kootiinis wal fakkaata Yoosef. Egaa Yoosef kana hunda birayyuu darbee waaqayyo garuu gaafa isa waamu wanti ani hubadhe bara dhumaa irratti bara abjuun san argee bara beelli ta'e bara biyyi lafaa waan nyaattu dhabanitti obboleeyyan isaa boollatti isa darbee obboleeyyan isaa bineensi nyaata jedhanii waa'ee isaa abbaatti du'e nyaatan bineensatu nyaate jedhanii itti himanii booda Yoosef garuu waaqayyo bara dhumaa obboleeyyan isaatiif maatii isaatiif nyaata godheef. Qallaba ta'eef akka isaan awwaalanii akka isaan gatanii boollatti gatanii biraa deeman hin taane. Waaqayyo akkas hin goone garuu yaa namoota yaa nama biyya lafaa waaqayyo seenaa jijjiirutti beekamaadha. Nama gaafa waa'ee isaa finneerraa waa'ee isaa guduunfineerraa dhumatee fi raawoo jettu yaa biyya lafaa ati fixuu fi hin dandeessu. Kan yaamee fi kan uume qofaadha. Waa'ee nama tokkoo, waa'ee nama dhuunfaa tokkoo kan fixuu danda'u. Waa'ee koos taanaan, waa'ee nama kamiyyuutu harka waaqayyooti malee harka namaa hin jiru. Kanaafidha Yoosef
obboleeyyan isaa gatanii bara beela isaan beelan dhumanii Waaqayyo nyaata isaaf godhee qallaba isaaniif godhee obboleeyyaniif maatiif abbaa faadha isaa beelaaf du'arraa isaan oolche. Kanaafuu Waaqayyo an akka Waaqayyo hin jiru. Waaqni Yaaqoob, Waaqni Yoosef Waaqaadha. Waa'ee namaaf hin dheerra. Akkuma Yoosef boollatti darbatamee dhumeera jedhamee Waaqayyo immoo yuutuu deebisee daldaaltota biyya Gibxii fidee boolla san keessa isa baasee gurguramee achirratti immoo yuutuu dararriin irra gahee siqaayii sana keessaa bahee mana hidhaatti gad darbatamee Waaqayyochi keessaa baasetu waan ittiin hojjetamu steeppiin waan isaan hojjechuu qabu keessa dabarsee dhumarratti Waaqayyo waan isaan raawwachuu qabu isaan raawwate. Kanaadha yaa warra nama waa'ee isaaf hin dheerraa waa'ee ishiif hin dheerra jettanii boollatti akka Yoosefitti darbattanii Waaqayyo waa'ee namaa in awwal dhugaa namaan awwal dhugaa namaan dhoksu Waaqayyo bara lakkoofsisee baraan Waaqayyo nama kaasa boolla keessaa nama baasa. Waan hundaafuu galatoomaa Waaqayyo ayyaana isaa sinaa baay'isu nagaan ture.